الشم أعوذ بالنمتات يا أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. هيا بدبو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقنا جان نفتن يويا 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 أي إلمان أي إلمان أي دبي الداتي بورا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقنا جان نفتن دي هيزون. هيا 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 يا جر إذن جرتو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مي شير انفايت قرارة وليد الدبرسة عرمة الدوري ججبدو قبلني دفنه مت الدوري أجائبا قبلني دفنه. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بغنا جان دفتن هندي كيشنو جابر وأجائبة العمر وأجائبة الأمر أي رومو سباقو ديرا دلاني يركفون شماع ولي قلاني باب ينبو غافدرو قسنغا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دين قدقا يسلمتي يننوتي سياسان كرئيسين ديمو جرتو يسلمتي ينه. وعليكم السلام ورحمة الله. عرخونوغا بيبين غريغري رجرتي بغنا جان دفتن اندي كيسنو مي انفايت شير قدا وليد الدبرسا galmi sobaa hoggii dhugaan dhufteni diigamaa jechu. Galmi sobaa katorbaan tokkotti karrooraay baatii takka booda akkam taha asumarra dhaabbattee madaaluu dandeessaa jechu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بغنا جان دفتن hundi keessanu welcome jenne يويا وعليكم السلام جنس يويا جنة يويا أكمل جرت ميسن نجوما مي إنفايت قدا شير قدا ولي دبرسا عرما تدري كبديتين دفه مني بي يوخان قلبي شيطان تيجا ديجما جرجتي ما تدريني وني جوين دلك درو وجيج جيرمتي وزون تربانون غيره درو وجيج جيرمتي إتيان سودان برجاجي جو غافا فيديو غافا جوين بلسوب نجوتك فارسي بولا نارينو خوني في غرتي وري فايدا موتوما تنرى قبو يو موتومان كن كتي فايدان تيني ولين كتي سبافي متي بيكرد فايدا متا سانيتيف دلدلي هي ندروا تقاما ونين سامدنا جلا تقامتي جيتشودا وري إيجو جرو فيديو جوين بلسومني نمني بلسومني جو باتري فرأتي چهه دکان خیسه ابسته هابر بادتو هی نجی تکررتی گرته امت خیانه دور جاجی ساجرانی منگودو اند خیسانی تیرکانی لالا قربان کن اکنه جی آنگود ابنان اما گرگله هوی جانی رکچو جرانی وانسانی رتیس بلسومان تو مالی وانی نگافز جیف مالی وان جورتی یادمتا خوتی اسنیفین کننا مي سنيس وني غوتن وني نونغر غارتن انفايت شير غوتني تولين غيسني سغلي تينيتن اكد اگيم تو غوتني جچ وعليكم السلام اكم جرتن ميسن وعليكم السلام جنة تنرتي يادان كندا سنيس انفايت شير غوتني تولين غيسني سغلين تينيتن اكدفتي سبب رغيسي سبب والانتو akas gootanii jechu abadan ittiin dhiifnu kanaa booda oromoon hin burjaaja'u siigale kanaa booda oromoon diinaa firat dabarate
amma baaqaa callaan adda baatee jirti wanni nama shoorarkeessaa wanni nama rakkisaa ta'e hedduun jirtu si galee maaliif miidiyaan bal'ate waan shayxaantichi godhuu deemu sakanditti isin biraan geenya sabboontonni jala ta'anii guuranii nuungaa jirani nuti isiniin geenya hawjii jijjiirratu isinii jechuu hawjii jijjiirratu isinii jechuu si galee so amma gara sagantaa kiyyaatiin seena kuni viidiyoo laalaa irra nu dhaqqabaa irra deebuudhaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jecha warroottan salaamtaan jenne yooyyaa baga nagaan dhuftan hundi keessanuu jechaadha gara sagantaa irra dhufneef deemna mata dureen tiyyataa irraa manni piippii yookaan galmi shayxaantichaa mootiin sobaa galmisaa roora'aa jira diigamaa jira ajetti si gale akkuma beekamu dheengadda hayyoonni keenya beeytonni biyya Itoophiyaa hundinuu jawween hangafee wali qabee biiti teenya rakkoo keessa jirti biiti teenya gartee maraata harka buute eessa malli ummanni keenya durooyiniin dhumaa jira amantii waliin fillu kutaa waliin fillu akka Itoophiyaa dhumaa jirra mee malli garami jedhaniiti dheengadda hayyoonni torbaan duroo wal mari'achuun ni yaadatamaa jechuudha. Namichi Abiyyi wanni inni jibbu addunyaarraa hawaasa jaarame nama wal dhageeffate nama waraana miliyoona jaarirra nama wal dhageeffate lama akkamitti adda diignaa jee wanni inni halkanii guyyaa hirriba dhabuuf sanii jechuudha. Namni sirriitti Abiyyi beeku amala isaa sirri beekaa jechuudha. wanni inni jibbu guddoon ijaaramudha wal dhageeffachuu malli garami akkam taana eessarraa kaane eessa jirra eessa yaa'u jirra je'ee namni yoo wal gaafate wanni inni addunyaarraa jibbu wanni inni addunyaarraa dhagahuu jibbu nama tokkoome jechuudha nama tokkoome dhiisi paartii isaa keessa yoo namni nagaa lallabu jiraate yoo namni waa mari'an nujuu jiraate wannummaan inni jibbu addunyaa tanarraa mariidha jechuudha so wanni inni jibbu sun isaanafne osoon in oolin osoon in bulin hayyoonni biyya wal mari'achuun isaanii ni yaadatamaa jechuudha eega isaan wal mari'atan hirribni kana ijarran baane siin jedhan abboontonichi oduu nuun ga'u hirribni ijarran baane jan shaytaanticha si gale maaliif ammanumaatu waan haara'ee fide jan si gale deengadda wali qabeeti wadalloota saasa wali qabeeti yoon ambadees ana qofaa bade isinitti hin fakkaatini qilleensi addeemu kun isin hunda qabeenya keessan maatii teessan fuudhee kutaa cidhiinnattanii na duuba dhaabbattan taanaan waliin galmageenya na duuba garagaltan taanaan an xayyaara bitadheetiin jira biyyaan fedhettiin bararuu danda'a kan qabanii mataa raamuran kan qaqqalanii sinii jeeti gartee khaadiree wali qabate tana warningi itti kennaa oolee jedhan si gale maaliif ni beeka hayyoonni oggii mari'atan waan itti aanu waan dhufu si gale ni beekaa jechuudha so warningi itti kennaa oolee jedhan si gale saniifu ummanninis isarra deebisee jan dubbi akkana laawwanni isinirraa barbaannu keessattuu warrootan inni mariisisu warrootan koree jiddu galeessaa keessa jirtan badii tana hunda kan fide nama dhama qabu hunda kan keessaa yaase nama dhageeffachuu dide nama barruun isaa dhama qabu jechisaa dhama qabu namni dhageeffatu nama amansiisuu danda'u hunda yaafteeti gartee wali nama guutuu diinanu goote maal nu qofa bileem gootaa jedhanii firraatti deebisan jedhan akkana jala dubbadha waa takka harkaan qabu kana namichi sodaataadha laa beekaa isin sodaachisa malee beekaa ija gurguddoo san manatti ol isin naqee isin baasa malee wallaahi sodaata dhugaan isin himan lola Tigraay irra ni beeytan gaafa lolli Tigreen lola bante siree jala dhokatee dirqiidhaan Isaayyaas boosi duubaan jiraan maraatiin inurraa us jee Isaayyaas dhiibee lola sanitti akka inni gartee onnee godhatee lola san wanta godhu haga gartee maqalee seenanitti namannee jechuudha nama akkasiiti amma dhumaatu lolaan bana maarreen godhaa kan jiru kana nama isan beeyneetu garte mee haa banu
isin hundi ni beeyta beekaa ijaba baasa malee ni kijiba sigale ummanni ammaas wanni isaa wajji baddan hin jirtu isumaa kophaa bada malee maaliif aangoo isin qabdan nuti sirri beeynaa jechuudha namni aangoo qabu biyya san keessa isa malee hin jiru yoo namni waa murteeyse ni hinaafa yoo aangoo waajjira keessa waajjira inni aangoo si kennee kana keessatti yoo murteessite ati eenyu taatee waa murteessite jedha dhufe amma qaallitti armallitti adaanee dajjaaniin tana karaa kana isii ijaaru jira isiniif fakkaatti isin dhayxeetuma footoo haati malee yoo isa duuba waan takka goote maal asii qabda qushaashtichi yee akka ijoollettuma jedhan si gale lubbuudha nam tokko aangoo hin qabu ni beeytan aangoo isin qabdan nuti warri isin keessa jiru sirri beeyna aangoon isin qabdan hin jiru wanni isin murtee kennuu dandeessan hin jiru yoo bade kophaasaa bada malee wanni inni imma isiniin sodaachisuu eegale waliin banna je'ee gartee isiniin sodaachisuu eegale tun kijiba saatii kijiba huffeedha jalaan fuudhinaan isiniin jedha si gale ummanni biyyattii guutuun eenyu karakkoo qabu eenyu abbaa rakkoo akka ta'e eenyu gartee tokkummaa sabaa kan feene ni beekaa jechu waywaata isinitti waywaachuu jirtan guutuu quba qabanii jechu aboo namaa naa mari'annu nama haa dhageeffannu lakki mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchanii jettanii akka isinitti waywaachuu jirtan quba qabaa jechu so arra gabbahee amma ajandaa haaraa uumuu deeman dhageeffadha namichi ajandaa haaraa uumaa jee ibsa kennee jira jechuudha. Keeysaan itti dubbatee jira jechuudha. Maal godhuu deeman amma Oromoo fi Amaarika walis seenu Amaara Oromoo arrabsiisuu yaanii jechuudha. Ajandaa kanaa kennamee jechuudha. Yoo Amaara gabbee Oromoo arrabsu arkitan ergamaadha. Yoo Oromoo gabbee Amaara arrabsu arkitan ergamaadha. Saba kana lamaan yoo wali buufne malee chaansiin kaardiin inni harkaa qabu sanii jechuudha. Amma tan inni dhumarratti gartee dirqamatti kenne sigale akka taane waliin naqu qabna akka taane gartee jara gartee jarri wali fidu jiru kana adda diigu qabnarratti gartee ajajatti kennee bahanii jiranii wali yeroo gabaabduu keessatti arkuuf teessa waan inni isiniin jedhe takka Amaara gatu taalee Oromoo arrabsee nama ajandaa uumuu arku teessan takka Oromoo gatu taaltee Amaara arrabsitee warra aangoo qabu waan kana godhu arku teessanii jechuudha. So kana irratti dheengadda wal mari'atanii sigalee tokkummaan kun diigamuu qaba. Osoo nuti isin eeysa jirtaniiti osoon isin maal gootaniiti namni wal dhagahe. Maaliif namni eega mariin sun geggeeffamte biyya keessaa isa hafuurri walitti urgaa'u eegale. Namni buna wajji dhuguu eegale sijaaraa gabbee walirraa qabsiifachuu eegale hay maaltu deemaa jira waliin je'ee mari'achuu eegale namoonni gartee wal dhagahuu eegallaan kuyyaaddoo guddootti taheeti ajaja kanaa dabarsee jechuudha. Laala obboleeyyan kiyya tanaafi mariin barbaachisa jennaan tanaafi namni mari'ate gartee mari'ataan kasaaraan qabu wanni jennuuf tanaa sigale kun gartee ummannummaan kun akkam taana je'ee guyya tokko wal mari'annaan kun kutee jira naasi wanni inni madura hanganaan ga'eewu nama wali buuseeti wanni inni amma hangamma amata hanga kana bulcheenu nama wali buusee gartee nutiis gartee jijjiiramaa dhufa jennee abdii murachuu dinnee isa jala ciccinnee Oromoo teenya kana jennee marmeela udaanii ana isa baafnee udaan kana hundarraa xaraynee gartee rarra'ee as gahee jechuudha. Sigale saniifu ummanni keenya amma dammayxanii maaltu deema maaltu dhufuu ta'a sigale dammaqiidhaan sigale informationa walii dabarsuu miidiyaa irrattis wal dhageeffachuu wal jala deemuu laal sabni keenya maal na fayyade mootummaan kun maal na fayyade warri mootummaan kun mootummaa Oromooti maarree siddu fuuta mitirqishoo siddu fuuta miiliyyoo siddu fuuta jaa ummata burjaajee isaa jeni amma manguddoon hundi gayyaatee jirti jaawaru marra gayyaatee jirti jechuudha amma waa'ee laga diimaa dhiisa waa'ee gurbaa diimaa malee sigale jaawarirra gabbaanii jiranii jechuudha
jaawar arrabsa jaawar xiqqeessa jaawar arrabsa jaawar xiqqeessa akkana godha jaanii karoorri kennameeti sigale gabbahanii jiranii jechu jaawar arrabsa jaawar xiqqeessa jaaniiti gartee karoorri kennamee gabbahanii jiranii jechu saniifu ummanni keenya sirritti dammaqa if eeggadha tokkummaa keessan jabeessa sabaa sablammii wajji oromoon amaara arrabsitee waan harkattuun qabdu awwaanin jala muree isiniimu amaara balaaleeffattee amaara arrabsitee amaara maarree gootee miixixishoo gootee gammachuu yeroo saniitiif aara gartee si jiru san bahuu yoo taati malee waa takka wanni ati harkattuun jiru jechuudha. Injifannoon tee tokkummaa kee keessa jira jechuudha. Wanni inni balleessuu barbaadu sheeyxaanni wanni inni gartee diiguu barbaadu tokkummaa gartee bu'uraan nama bu'ura Oromoo gosa waliin naqu jiruutu sabaa sablammii wajjikaati waltaatu si hayyama. So ummanni keenya dammaquu qaba jechuudha. Dammaqee sirritti waan informeeshina keessoo dhufu kan nuti isinii kenninu sirritti hordofuu qabdanii jechuudha. Sirritti hordofuu qabdan. Eegaa gartee hayyoonni biyyattii bahanii wal marihatan hirribni irraa galee jira. Waan hin taane musiibaa guddootti bu'e jechuudha. Barjawween sirritti itti beekaa bar. Buloona kana takka takkatti irraa hiiku jira jechuudha. Takka takkaan taa'ee gomma irraa hiiku jira. Gomma irraa hiike takka takkaan akkanatti irraa hiiku jiraan siin jedhe. Sigale. Hayyoota hangas ga'uusan walii qabanii fidanii mari'achiisuun hooggantoota riphee hooggantoota diyaaspooraa, hooggantoota koomunitii, hooggantoota sabaa sablammii guutuu san fidanii mari'achiisuun sigale what is the next namni waa beeku maaltutti aanaa sirri beekaa jechuudha. Namni waa beeku maaltutti aanaa sirri beekaa jechuudha. So saniifu amma maraatee jira, amma if jibbee jira. Laal tanatti muddu qabna malee tokkummaa gartee maarree miixixishoo amaarri kanaa miiliyyoon akkana adeero amaara namni abiyyi caalaa jaaren jiru anjala mureetiin siima saba tokko kan jaartuun seenaa isaati afaan isaati seenaa amaaraa tan gartee wayyaaneen dhuftee waggaa meeqa dargiin balleessee wayyaaneen awwaalte janaazaa salaatee namni awwaala keessaa dhadha'ee baasee Minilik tolchee masaraa kaa'ee isaa jechuudha. Sabni tokko seenaan isaa jiraachuu maaliin beeka? Afaan isaa, aadaa isaa, hayyoota isaatii jechuudha. Sigale. Afaan Amaaraa, afaan Afrikaa naa ta'uu qaba jee pirezidaantii Taayyee Asqasillaasee keessaan Afrikaa guutuun gaafa dhufte afaan Amaaraa akkamitti afaan Afrikaa goonarra mari'atanii jechuudha. Oromoon ammoo afaan Oromoo qofa afaan federaalaa naa godhii jee waywaatu jira jechuudha. Mee wahuma inni godhe haalaallu osoon hayyoonni keenya meeqa jiranii osoon beeytonni keenya meeqa jiraniiti masaraa keessatti jara san ijaaree jechuudha. Mee seenuma Oromoo takka mee wahuma godhe takka as kenna. Afaan shan afaan federaalaa godhuu deemnaa je. Afaan Soomalee, afaan Tigree, afaan Amaaraa, afaan Oromoo jeen lakkaa'e. Jarri kun takkaatu afaan Oromoo, afaan Keenyaa, afaan federaalaa nuu ta'u jedhanii qabsaa'anii beekanii jechuudha. Inni maal godhuuf? Oromoo kana busheessuuf, gaafii Oromoo tana gadxiqqeessuuf. Sigale waan san dalaga sanuun goonee jechuudha. Ozoon san hin godhina afaan Amaaraa akka afaan Afrikaa ta'uu itti hojjechuu jira jechuudha. Dabarsee amma Araboota hunda maallaqa falee hajjii keessatti afaan Amaaraatiin akka lallabamu. Barana hunda lallabamee jira jaan warri hajjii dhaqe hoggii himan. Sigale sadarkaa sanitti afaan jaraa guddisu jira jechuudha. So namni sadarkaa sanitti gartee gootota ummata kanaa, afaan ummata kanaa, aadaa ummata kanaa sadarkaa sanitti kasi guddisu jiru. Mee kamiini gartee ummata kana jibbee gartee namni sibili soomse. Namni dheengadda xiyyitii dura si dhaabe
amma namoota gariin harka fattaala humaa gartee rabbilleen sodaanne nama sodaachuu dhiisiban namni rabbillee sodaata jaawar maal nu godhe jaawar maal godhe khaju jaawar wanni godhe si gartee gosa gosa diigamee paartiin siyaasaa tanatti adda faca'ee biyya alaa tanatti gartee tikreetti tokko tokkoon harka kennachuu jiru abadan jee dura sidhaabee tikree gartee hin buqqaatu jaan Amerikaan hundi hin buqqaatu jiru dura sidhaabee si onnachiisee miidiyaa si jaare tokkummaa si lallabe si gale qeyroo tana ziggodee diina dura dhaabee bilisoomsee jijjiirama arraa soyinu kanaahu fidee jechuudha. Tanaa'ol maal sii godha siitu tokkummaa kee eeggatee jaarmaya jabaa jaarratee tokkummaadhaan bilisummaa inni fide san fudhachuu dadhabina keetiin isa bileem godhu jirta jechuudha. Soo saniifu amma takutte itti dhiifne Oromoon sabaa sablammii hojii biyya jaarra malee nuti biyya jaarra malee biyya hin diinu. Erga kana taate kophaa Oromoon qoftiin biyya jaaruu hin danda'u. Sabaa sablammii biyya sanii illiitii hayyoota biyya sanii guutuu wajji mari'atamtee biitti jaaramti jechuudha. Saniifuu arra osoon torbaan hin gahin 4 kiiloo girgireessaa jirti mariin hayyoonni keenya mari'ate. Akkam taana akkami walin nayna akkami walid dirra akkami waan san fashaleessuu dandeenya irratti gartee guyyamee qawal gahin taa'amu jirti jechuudha. Sheeyxaantichi tokkummaa dheengadda gartee hayyoonni miidiyumarra taa'ee haaseessan. Barmee wallaala namicha kana laali intarneetii dhaamse waan godhu wallaale viidiyoo waraabamtee teessii namni booda laalaa jeellee yaadu si barkun ifii firra dalagu jira ifii balleessu jira nama ifii balleessu gariin gartee ni baraarrajii harkatti marataa saniifuu hayyoonni keenya tokkummaa qabdan san itti nuu jabeessitanii itti nuu fufuu walga'iin sun deddeebitee dhufuu firii isii lafarratti arkuu kunoo 4 kiiloo girgireessaa jirti sigale namoonni hundi isa bileem godhaa jira siiqa nama hunda diina nu godhee siiqa ollaa diina nu godhee siiqa gartee warra dheengadda lubbuu kenneen wajji dhaabbachaa ture hunda arra diina godhee nu dura dhaabe hujiiteeti jedhaniin baga firraa jedhaniin sigale maaliif kana hunda jechuu danda'an dur jalaa'uu dubbachuu hin danda'an arraqa biyya alaa tanaayis mariin deddeemnaan namni hundi hay aboo waatu jira hayyee bar duraan jaawar kopha deema taayyeen kopha deema marroon kopha deema zamana kaaseen kopha deema gabrasiyoon kopha deema maarreen kopha deema jaaniiti bar ummata kana kanaan girgireessuu turan namni dilli kopha deema juu sun har'a waliin dhufee lakkii wajji jirra ani yaada kiyya qabadde kuni yaada isaa qabatee akka biyyummatti waliin mari'achuu ni danda'amti jechuu erga garsiisanii booda sigale akkamittuun tahamtii jee maraachuu jira akkamit danda'amti waan kana balleessu qabna akka taane takka amaaraa fi isaa waliin nayne balleessu qabna jedhaniiti qophaawanii jiranii yoo idduu tanatti gartee gabbahee maraataa amaaraa tokko ka iyyuu gartan ergama fudhatee akka iyyuu jiru maraataa Oromoo tokko faarsee bulaa iyyuu gartan ergama fudhatee akka iyyuu jiru gurra isin calawee jechuudha. Ati kan waan takka mo'uu dandeessu yoo tokko taate ilkeen bakka takka jirtu waaciniin ajjata. Namoonni gariin hayyoonni Oromoo ifiifuu waliin taane akkamin nama birooti wajji adeeroo namni wal tahee jira. Waltaane jee si himuun irra jiru hayyoonni gartee keessa wal janaajjanee fixatee jira jechuudha. Sigale akkanuma namnichi dhaqeen jiru fixatanii waan akkanaan mari'atamuu deema akka mijaanii qophaawanii dhaqanii jechuudha. Sigale tungurra si calawu saniifuu wanni beekamuu qabu injifannoon teenya tokkummaa teenya keessa jirti. Tokkummaa Oromoo jabeessu, tokkummaa sabaa sablammii wajji qabnu jabeessu. Sigale arra kunoo girgireessu jirran jiru. Waa meeqa jijjiirsisu jirra. Meeyaa saba qolaali. Abaa'oo dur jalaan dubbanne. Abaa'oo daawwiti ibsaatiin hoogganamtu.
تندر جلان دبن أما خنو واجره هند سيدي بيسي ماري هند بر قبصو تينيا قدو جرتن هند يبر قبصو وابو لبو خنه قدو جرابر قبصو أنا في أتي أسر لبو خنه هاسو جرو قدو جرابر تنهند سيجالي أكن والله فتدفو جرتي ستين فكاتي آباو بكميك باسي واجر قلل أما أرارسو بكلا خافا تقوت فيدمي خران دبري أما داويتي بسافا فودتي خانو ماو قدون واجر ما آباو خقلل سنو ديبسون سيقال قبصونو تقونين وان درد أبنان جرتوفي سيقال يو خنا چالات مدينة تقوم من سبا سبلم يوجد أبنه بريني سبا سبلم يوجد أبته تكرره هاي خباسا أبته وده نتي سبا سبلم يوجد أبنه يونيف خنا چالات مدينة بلسمان تينيا فاقون جرتو جچو بلسمان تينيا ماس تقوم ما خينيا خيزير تقوم مار سيقال تقوم مار nama tokkummaa kee diigu nama gartee hayyuu kee xiqqeessu gartee jalaa baafadhu adeero teessee wanni isaa wajji yeroo gubduuf inni dalagaasa jira jechuudha. Atichirra teessee isaa wajji dubbii godhuun inni gartee sammuu si nyaachuun dalagaasa jira jechuudha. Saniifu ummanni keenya wanni isin godhuu qabdan tokkummaa keessan jabeessitanii sabaa sablammii wajjiin akkuma amma jabaannee itti deemu jirru kanatti itti deemu injifannoon teenya laal akkatti ilaalee harkaa akkatti ilaalee osoon torbaan hin guutin 4 kiiloon girgiraawaa jirti andugaan siima osoon torbaan hin guutin qaallichi halkanii guyyaa hirriba dhabee sigale farqataan doktoroota mari'achiisa farqataan abbootii qabeenyaan mari'achiisa amma doktoroota torbaan dhufuu kana mari'achiisuuf deemaa jechuudha sigale akka ta'u wallaalee warra duraan maal fidanii zimbiloonoo sanneen ariyaa nama birooti dalagaa naajuu hunda amma harka kennatee mari'achiisuu deemaa jechuudha. Kun hundi dhiibbaa nuti gooneen kana caalaa gartee ari'uu dandeenyaa jechuudha yoo sabaa sablammii hojii dhiibbaa irra goone. Kun waan beekamuu qabu jechuudha. Jala muramee beekamuu qabu jechuudha. Itti aansuudhaan ajandaa kiyya kalammaffatti hin dabraa jechuudha. Ajandaa kiyya kalammaffarratti Jawar Muhammad bilisoomne je sagalin gubadda male asin deemu je waada seene kamnu gode arralle ran deebi'a bilisoomne dhuga bilisoomne wanni Jawar je dhibbatti sirriidha maaliif sirrii ji nagaba mee dursa ozonin bilisumma sinseenne وهما بيبين بيتو تكاني نيجلا فارسي بولان كم بيتو تكاني نيجلا مي انت لتك درو جيفوتو دروني جالت تابر انت لجالت أركتي جام إتانسيني فود نكادي مات انت لجالت سن كادي ماتي جام إتانسي نفوتا جيجو كادي ماسا سن فود جام إتانسي ilmu arrar katay garasi godatti ilmu arrar katay ilmu arkatee ja bilisummanis akkasuma sadarkaa qabdi bilisummaa jechuun maali dursa hawaasa kee jaaru lolchiisu huggi lolchiifte sirnarra loltu san buqqisu bilisummaa first step bilisummaan jaawarsiin jechuun jiru bilisummaa stepii tokkoffaa sirna wayyaanee buqqifnee jirra jechuudha guyyaa inni bilisoomne siinju yes 100% bilisoomne jirra sirna wayyaanee san buqqifnee jirra sum bilisummaa tokkoffaadha bilisoomee hagabrummaa deebi'een si lakkaawama Eeltiraan olluma keenya irraa hin si eegala Eeltiraan dhiiga ilmaan isiitiin bilisoomsiteeti mootummaa gabroonfataaf irraa kaaftee alaabaa mataa isii leellifattee jechuudha duuba deebiteeti ilmuma isaaniitiin gabrummaa deebitee jechuudha arra paarlamaan qabdu diinagdeen qabdu qunnamtee addunyaa wajjin qabdu
kana eenyu godhe ilmuma isaanii godhe jechuudha. Ilmuma isaaniitiin deebi'anii gabroomanii jechuudha. Bilisoomanii deebi'anii gabroomanii jechuudha. Erga bilisooman gabrummaan hin jirtu eenyus hin jedhe meenaa hin. Itti aansuudhaan Yugaanduma fudhadhu. Namichi amma aangorra jiru kun pirezidaantiin amata meeqa bulchu jiru kun Ingiliz jalaa ummata isaa jaareeti. Ingiliziin lolchiisee bilisoomanii jechuudha. Deebi'anii ifumaa gabroomsu jira jechuudha. Takkaa qabadhu. Erga bilisoomtees gabroomuun ni jirti. Gaafa sana hayyoonni bilisoomne jaaniituma akka Jaawar Maammajjee kanatti bilisoomne jechuu turani. Lafa dhiitu turani jechuu Yugaandaa keessatti, Eertiraa keessatti. Itti aansuudhaan Zimbaabuwee fudhadhu. Lolanii Ingiliz jalaa bilisoomanii deebi'anii gabroomanii jechuu. Jaarsa dullacha wiilcheriin oofan dirqiin qabrii seenee jechuu. Itti aansuudhaan maal gootaa fagoo sandeetta. Masrii fudhadhu Ijipti. Bahaniiti morsii wanti Husni Mubaarak firraa kaasanii dhumanii elekti pirezidaantii karaa dimokiraatiitiin morsii filatanii boodarra jeneraalli deebi'ee irraa fudhatee arra kunoo nama miliyoona 2 hidhaa jira jechuudha. Sigale erga bilisoomte hin gabroomtu eenyu siinje. Soomaaliyaan ollaa teenya bilisoomtee amata meeqa bilisummaaniif bulchiteeti. Sigale boodarra deebitee facaatee jechuudha. Sigale Soomalilaan dhimma beekamtiin haakannaa jettu tun bilisoomteeti. Nuti Soomaliyaa wajji bulla jettee ifumaa gabrummattiif deebitee amma kunoo wanti kadhachuu jirti jechuudha. Obboleeyyan keenya hoggii waa dubbattan. Hoggii olola namarratti ooftan. Lal namoota akka Sheek Abbutaa kana fa'aatu ka histirii wajji wal qabsiisee deemuutu jira miidiyaa kanarra jechuu xiqqoo if duuba yaadachaa deema. Sigale ijoollee uumaan beekne ijoollee immooshiiniin isin jala yaatu gartee girgiriisuu ni dandeessa. Namni tattaa'ee isin koflu jira. Sigale Jaawar bilisoomne jee maarree bilisoomne dhugaa. Hay bilisoomteen gabroomtu eenyu jee. Bilisummaa teenya santu hatame. Bilisummaa teenya santu sheeyxaanticha harka galee. Dhiiga qeyrootu gartee bilaash ta'ee. Qeyroon arrabsamtee qeyroon mana hidhakutteeti. Sigale sirni dur sirni gabroonfataa faarfamu jira. Mee dharaatun. Mee namni wanni kun kijibaa, wanni kun sobaa. Lakkii sheekha sobu jirtaa jettan. Sigale so saniifu erga bilisoomtees gabroonfamuun ni dandayama. Bilisummaa san katiifatu isini ture silaa. Hayyuu keenya gaafa osoo dhageeffanne. Yoo namichi kun qabate biitti paartiin tunillee ni baddi. Biitti tunillee ni baddi. Sigale Afrikaa guutuu baduu taa gaafa inni nuun juusan anarraa eegalee osoo isa dhageeffanne. Osoo isa dhageeffanne. If duuba gadin deebinuu jechuu silaarra. Haareetti aliif jennee maareetti olola walirratti eegallu jechuu sila. Osoo gaafa inni yoo namichi kun qabate balaa buutaa way qiyaamaa ta'uu ta'a. Oppiidiyoolleen hin jirtu. Oromolleen hin jirtu. Gaafa inni nuun juusan osoo dhageeffanne arra sadarkaa tanaan geenyu jechuudha. Bar akki jaanni beeyta namni nama dura dammaqe. Namni nama dura dammaqe dhuufuu warra rafuu ulachuudha malee waa takka bu'aan inni fidu hin jiru jechuu Jaawar irratti hin argee. Gaafa sanu immooshinaan dhiichisu jirra huuy jechuu jirra jechuudha. Sigale huuy jechuu jirra waan inni haasa'u tana gurraanuu dhaga'uun feenuu jechuudha narraa eegale. Erga bilisoomtees gabroomuun ni dandayama. Gurra si calawu. Jaawar Mahammad du'eetiin sagal gubadha malee biyya tanaan bahu jee maarre jee. Jee jira dhugaan. Bar jawwee isin dubbii quban qabdan malee qeensii fi jeneraalota sheekii itti dhufanii Jaawar yoo asii deemterra nu fayyaddaa deem jedhanii dhiibanii baasanii bar.
jaalatee beesi fakkaatti arra fayyadu jiraa jechuudha arra osoo inni as bahee dubbachuu baate tokkummaan arra 4 kiiloo tozoon torbaan hin guutin girgireessite tun hin dhuftu hawaasni keessaa fi alaa wal dhaga'uun wal dhaga'uun tun hin jirtu eega jawwee mormii eegale mee waa meeqaatu mootummaa tana keessa jijjiirame abaa wajji mari'achuu yaana janii ibsi bahe Tanzaaniyaatti woboo wajji mari'achuuf deemne janii ibsi bahe kun hundi dhiibbaa namni kun godhu jiruuni jechuudha sodaa namicha kanaatiif silaa nama kana ifiifu nuubee ijanii jabeeffachuu malee maarree sagal bahee gubadha malee hin bahu jee maarree jee mitirkishoo jee adeeroo laal aalimoota maqaaniin beeka warra qeensotaa keessa jeneraalota namichi san jala jiru deemi asii sigale namichi kun gartee nama dhiiga qabu miti ijanu dhaamsaa deemi jaanii nama dhiibee baasee jechuudha hayyoota fi dhageeffachuun abbootii amantii dhageeffachuun kabajuudhaan biyya akkasi bahe malee hay gaafa inni Keeniyaatti kitaaba eebbisuu deemu namichichi dhufeesi qabsiisuu deema eenyu himeef meenaa ichi dhufeesi qabsiisuu deema dafii bakka jijjiirradhu hay nama kana osoo namni akkasitti eegee dura sossoosuu baate arra wannummaan ati dubbannu wanni naafi ati gartee jijjiirama jennee ittiin dhaadannu tunu bar mootummaan kana godhe jennee dubbannu tunu ni hunjirtu jechuudha obboleeyyan kiyya ololallee hogii walirratti ooftan olola gartee bu'aan qabne hagartee yeroodhaaf nama aarsuu danda'u kabooda isin jalaa fashalaa'uun oofina olola lafa qabataa haasawa sigale namni tokko eega bilisoomees gabroomuun ni danda'amti hayyuun feete sigale nama gartee dimokiraasiitti amanu nama namummatti amanee gartee namummaan deemu dura teessa malee kana bineensa ilkeen nama nyaachuu deemu bineensa yoo afaaniin dubbatti ilkeen si nyaatu akkuma battee urgee isaa godhan san nama godhan nama jiidha qabuu miti jechuudha nama namummaa qabuu miti jechuudha battee urgee isaa haga jaawar dura dhaabbate kana dura dhaabbate battee urgee isaa haga jaawar bar kokeen jee paartuma mormitoota ta gaaddisa isaa jala jirtu tana wali qabuu fi akkami kana wali qabdaaf kana dafa ajjeesaa janii ajjeesanii barbattee urgeessa kokeeti moo maal maqaan isi paartuma amaaraa fi oromoo fi sidaamaa sabaa sablammii kana wali qabuuf hagasumaaf lubbuu dhabee barbattee urgeessa kana hawaboo fi fannoo addunyaa guutuu fidee wali qabe kana akkam godha sila foon isaa muratee nyaatu namni kuyyoo bahee sabaa qabsaa'uu baate seef zoonii keessa taa'ee yooniif qabsaa'uu baate saba kana kaasuu baate dammaysuu baate sigale mee namni kun akkamii dammaqa jettanii yaaddan sosaniifuu obboleeyyan kiyya xiqqullee taatu if qaanfadha wanni arra jaantun laal miilli dhooqa bu'eni deebi'aa jiran arraanni dhooqa bu'en deebuu jette oromoon okiiman saniifuu laal wanni arraa haasoftan seenaaf isinii teessi akkuma amma isinuu viidiyoo jawween bilisoomne juu kana fuutanii horiitaniin kana sagaliin gubadha jettanii horiitan kana sigale wanni isin arra jechuu jirtaniis boruu fi gartee isin affect isin gooti against isin gooti ifi eeggachaatu malaal oggii deemtaniis keessattuu jare warri harargeen teenyatun beeyta oggii waa deeggarruus boordaran qabnu oggii waa morminuus boordaran qabnu warruma dheengadda jaawar waaqeeffachuu tureetu oggii jaartii isaaniitii wajjira fu jaawar jechaa jaartii isaaniitii wajjira fuutu arrammoo abiyyi jechaa jira jechuudha ichitti illee kabajaan qabdu ansiifine yoo jaawar kabajjichitti illee kabajaa qabaata yoo gartee deeggartoota jaawar kabajje ichitti illee kabajaa qabaata waa takka
arraaf aizoo siin jechuu malchiisa. Warri Jaawar xiqqeessaa ture ifumaaf xiqqaatee jechuudha. Hunda laaltee gargaarti. Sosaniifuu wal xiqqeessuu caalaa rakkoo teenyaaf xiqqeessinee garaagarummaa teenya xiqqeessinee yoo walitti dhufnerra jiraa jechuudha. Yoo wal taanee nu cufti galmi keenya tokko Oromoo bilisoomsu Oromoo milkeessu sigale namicha afaan dammaa ka garaa dhadhaa kan afaan dhadhaa garaan isaa dhaga sigale afaanin uggee haasa'u sabboonaan akkasaan jiru manni Oromoo yoo Oromoo gantiif ganti naan jaaha maarree naan jaaha jeyaasa amma muddamee jira karayyuu namni gartee shirasaa itti bareeti itti dammaqee muddamee jira muddamee amma miidiyaa irratti hoggi dhibba takkaa ol ba'ee jira hoggi dhibba takkaa ol hoggi meeqa bakka ajandaa jaraa kanaan jijjiire jeef utaalee akka gaafa kaanna yaadattanii gaafa wayyaaneen filmaata geggeessite guyyaatti aanu intarvii kennee bara gaafas gaa dhageetti qabaa amaarri kunis gaa isa jala jira woocaniiti waan wayyaanee san dhiisanii isa ajandaa godhatan akkasiif seesi gale hoggi lama intarvii kennee jechuudha namni abbaa kanaatu namni viiyuu isaa isinii poosti godheetiin jira viiyuun gati qabaa maarreen gati qabaa ja'a namni gariin yoo viiyuun gatiin qabaanne deemiitii ifitti haasa'ire yoo ummanni sin daawwanne bu'aa maaliif deebitee miidiyaa irratti haasa'u ummata amansiisuufi akka ummanni si dhageeffatuufi kana sirratti haasa'itu sigale saniifu obboleeyyan kiyya hayyoota keenya jabeeffanne tokkummaa keenya tiifanne sabaa sablammii wajjiin hojjenne sigale bilisummaa teenya tan saamamne san deeffachuudha malee sigale dheengadda kana jette arra kana jetta dheengadda kana jette arra kana jetta dheengadda maarri jette arra miitirkishuu jetta jennee kanaan gartee yeroo wal jalaa gubu gizee wal jalaa gubuun hin barbaachisu yeroo ammatti ani irra deebiitiin siin jedha namni qixa Jaawar Mahammad piipirra dhiibbaa godhuu danda'u hin jiru jechuudha ansiifin hima dhugumaan siif jaalatti ansirritti hin beeka na dhageeffadhu Jaawar Mahammad hoggii inni dubbate hoggii kun farshoo dhugee rafee piippiin kaantu ka'ee Jaawar maal jejee eegu jira namni tokko yoo dhiibbaan goone tuffataniitu dhiisan halkanii guyyaa waa'ee laga diimaa dhiisaniiti waa'ee gurbaa diimaa haasa'u jiranii isiniin jechaa jira eegale waan kana hunda laga diimaa haasa'an kana yoo hayyoonni kun hin deeggarre yoo Jaawar faan hin deeggarre ummanni kan lolleef ni beeka abiyyin maasni sodaata amma namni Korneela waa takkan sodaatu waraana keessa guddate maarre jedhanii no aboo gaafa waraana wayyaanee sanaadeeroo laal eega Ameerikaa wayyaaneedhaan deebi'aa jette gaaraan dhaqajee keecee jechuudha laal waan kana uumaan sirri keessa beekuu irraa hin isin himu jira yaa rabbi kam ozoo isaay waraanni Isaayyaasii fi dirooyiniin jiraachuu baate khutteen siin jedhu guyyas xumura nu goran halkan kana guutuu hirriiban qabnu laal gaafas gangaa isa deeggarraa dhiiru isuma jiran dhiiru maaluma jiran namicha kana qiyaamarra jira dhiiru maalumarra jiran ilaal hirriibni nu romba'uun siin jedhu soo saniifu nuti lolli sunis akkaataa itti injifatee beeyinaa jechuudha gaafa san akkaataa itti gartee TPLF injifatame TPLF Isaayyaas namni injifate handugaan siin sangubbarraan dirooyinii jechuudha osoon inni dirooyiniin gartee dhiheessii waraanaa kana firraa dadha'u jiruuti Ameerikaan yoonii fi gartee gaddeemtanii amma Finfinnee afaan geessanii maal godhu biyya tana qabachuuf wanti qabdanii jennaan lakkii nuti Tigraay murachuu yaanaa jennaan wanni akkas jaamtu hin jirtu deebi'aa jettee Ameerikaan deebitee jechuudha tana hunda namni mootummaa keessa jiru sirri beekaa jechuudha eega Ameerikaan deebi'aa jettee wayyaanee waarningii kennite inni ka'ee gootaan taa'ee gaarattiif darbee jechuudha
dhaammatee kutee maarreetee kutee jenneeti qaaboo gaafa san nuti sheeytaanticha kana deeggarraa qiyaamaa isin kaa'u turre jechuusi gala garuu dhugaan jirtu saniif mee haalolu mayoo dhiira ta'e mee Isaayyaasumaan haalolu inni gootaami inni leenca asii loluuf yaana maarreef yaana deem loli maal godhaa nutti himuun barbaachisa si gala loluuf yaana mitirkishoo qophooyitee mi loli deemire qophooyitee mi dhayi deemire yoo dhiira taate dhayi yoo inni Isaayyaas dhaye kijibe anaanji digale yoo Isaayyaas dhufee dubbii barbaade Isaayyaasummaan dhaye ayroonnoo gaa khaasin beeku maleen laal inni wanni inni footoo ka'u enjoy godhu wanni hoteela jaarrate bakka finfinnu manatti dhufina dakatana furadhaa nama je'ee bar kan sulultaa jala waboon tarkaanfii fudhachuu jirtu aboo kunoo sululta jirti kan namni juun nurraa usaa je'ee bar nama finfinnu manutti dhufinaa je'ee waboochi firraa gabbaru kana ati deemee nama gartee gullisoo kana gartee wallaggaa tana dhaquudhaaf ama saddeen lolu jiru nama gartee fannoon qaqqaba jee kee ceyaa kutee amata lama ama sadiif deema amma fannoo kana lolu jiruutu deemeeti biyya naa qabataa irrumaan sii deebi'a bahara sii fiduu dhiisii haragin ciitanaa'uu dhaqee qabatee kontirool godhee bulchuu hin danda'u saniifuu hayyoota keetirra firraa ololan oofin beeytota keetirra firraa ololan oofin adeeroo tokkummaadhaan akka namni walit tokko ta'uu irratti hojjedhu malee akka namni gartee wal balaaleeffatu namni hayyoonni kun illee ilma namaati beeki qalbii cabaname yale hoggi asirraa ati albaatu albaatiin teetun nama shuruuf kooyiteeti qalbii nama cabsiti jechuudha ifi eeggachaatuma gartee boru maaltu dhufaa dhiiroo arra tana haasa'e boru maaltu itti aanaa jechaa ifi eeggachaa sigale suuta haasa'uun gaariidha jechuudha sirni kun ni xumuramaa ni xumurama dheeraan fedhe bakka itti dhaabbatu qaba sirna du'aa kanaa miti sirna gartee keeysoon isaatu paartiin mindaa isarraa nyaattu isa abaartu kanaa miti sigale maalayyaa namoota irra qabsaa'u namoota lubbuu kennee wareegama kennee irra qabsaa'u jiruuti kan warri mindaa isarraa nyaatu awoo kana rabbi yaa wakka godhe akkuma rafetti isaa hambisu jaaniin sigale warrummaan isa innummaan mindaa kafalu sirna kanaa kabuututee bosaabosee tortoree ifiin if diigu jiru kana dhiisi sirna gartee addunyaanuu ragaa baatee fi waggaa dhibbaaf wayyaanii namni sossoosuun jiru pirezidaantiin Ameerikaa hundi afaanii baafatee je sununuma cabee sigale yeroo eeggata malee kuniis numa cabaa jechuudha cabuuf amma taakka jee jira jechuudha amma laalame warra amaaraa wajji walii gale warra fannoo wajji warra fannoo fi TPLF wajji walii gale TPLF hoogganaan isaa eenyu General Taaddasaa Warradaati Taaddasaa Warradaa dheengadda Jimma oolee beeka hoogganaan TPLF pirezidaantii yeroodhaa kan naannoo Tigraay bara obboleessoo maaluma haasawaniitu Gabratsiyoon isaan akka diinan lakkaa'an kun itti gaafatamaa paartii Taaddasaa Warradee kadheen gadda Jimma taa'ee buna dhugu sun sigale isaa wajji biyya bulchuu jiranii garuu faarsee bulaan maal siinjaa wahuma namichi abiyyi tuffatu namichi wajji dalagee beeka isaa keessa wajji turan kara hunda wajji turan ni beeka tempereechara abiyyi hanga ooguu beekaa tuffata sigale wanni inni asirraa haasa'utuun hundi kijiba akka taate uffee akka taate sigale waan bakka hin qabne ta'uu waan beekuu fi namichi siyaasaa keessa waan tureef siyaasaan akka jaarkaa baate harkaa jira biitikka harkaa diigamti harkaa jira tanaafi Gabratsiyoonni tuffata jalaan dubbatu sigale maal akkamitti ana tuffata jeeti olola irratti oofsisaa jechuudha sigale paartiin TPLF kan Jaawarii wajji walii galee jedhanii lafatuman Abiyyi irraa baay'anni naannoo sanii bahee kennamaa fi jira jechuudha obboleessoo yeroo takka takka akkamiin yaaddaniin na dibaaba
Jaawartii PLF maali wajji walii gale fannoo wajji walii gale fannoo namni masruufa baasaa fi jiru Daani'el Kibrati bar sigale Daani'el Kibrati bar Daani'el Kibrat 4 kiiloo jira bar beeytaa kakasi fannoo namni masruufaa jiru namni lolchiifachaa jiru namni loojistikii kannaafi jiru Daani'el Kibrati bar TPLF ati jettu bar namni mindaa baasaa fi jiru namni wanna godhaa taaddasee warra deetii barka dheengadda jimma taa'ee goota keenya ilma abbaa gadaa jettanii huubee itti martanii huubee rabbitti fedhesan san itti martanii isin jala tetteessan isaa barka mindaa kennuuf Gabrasiyoon fa'aaf ammoo faarsee bulaan asumatti adda dha'ee maal jaa Gabrasiyoonii fi maarree mitiqisho osoo Gabrasiyoonii fi Abiyyi footoo wajji ka'e arke akka nagaa yaa Gabrasiyoon hayyuu keenya ga beetu bar wanti informationan qabdu ogin isinin jiru amma namichuma qaalitti atleetii jalaan qabeenya fudhate jettanii asirraa iyyitan kana hidhamee gaa kanaa seera gaa jecha jaanii lafatumun turre namicha ni hidhamin sigale informationan qabanii oginan isinin jiru angartee wahumaan beekurraa hin isinin jaa wahumaan beekurraa hin isinin jaa saniifu obboleeyyan kiyya laalle hin burjaajeena an akka ummanni kiyya hin burjaajeennee fi isin dubbachuu jira malee tanneeni waa fida tanneeni gartee mootummaa kana baraaruu dandayaa fi miti mootummaan kun mootummaa ifiif diigaa jiru nama ifiif dha'u ati waa takka hin gootuuf Abiyyi deeggaree namni milkaa'ee rabbi nan garsiifne dhugaan siima sigale Abiyyi deeggaree nama milkaa'ee rabbi nan garsiifne wallahi wallahi numa khasaara malee hawaasa isaa keessa jibbam isa bira ni jibbam sigale qaadireef kaabineen ni jibbam maaliif namni shayxaana deeggaree numa jibbama dhugaadha anamma ogin taa'ee laalu ummanni nu jibbuu nu balaleeffachuun sun nu shayxaana deeggaree ummateef jibbisiisee ifiin bileem godhaa jechuudha sigale ifiin bileem godhaa jechuudha guyyaa siif gartee jijjiirama kana wayyaanee dheengadda akkasin nu dhaadatte san gartee dha'uun anaaf gammachuu taatee osuma jirtu garuu ummanni Oromoo nutti aaree nu jibbuu san sirruma godhee nuutu gartee shayxaana deeggaree ummata firra kaaseef jibbisiisee ammuma naagaltee jechuudha saniifu Abiyyi wajji deemtee injifachuun hin danda'amtu osoon atichi deemu jirtu si duubaa inni biyya biroo deemu hay aboo inni biyya biroo deemu jira bar aboo kutee qaba ammaas ganaa bakka tana dhiifteeti isa jala gadoo ceetaa inni maas gadoo san dhiisee duru labbaa garagalee isaa wajji deemtee injifachuun hin danda'amtu amma oggee ati ololo ooftee barakkanaa mootummaa jijjiiramaatii amma dheengadduma kunoo asirra baatanii mootummaan kun mootummaa nama dhageeffatu mee nama inni jeese nu fida osuma jennuu kunoo waaqeeffataa nama jaha dargaggoota bibbireedaa kana ol adeemaa kana qaxara cabsee haaya amma akkam jettaga uduruu afaan si qabee jechuu eeysaa dubbatta osuma ati jettuuti hattuu tana Oromorra jaare hattuun tun saba kana wanta godhuu teessi ammaas gibiraan an dheengadda dubbadde kunoo har'a paarlamaan kalee dubbachaa jira an dheengaddaan Harargee Arsii Jimma Baale waan isin eeggataa isiniin jee gibira isin eeggatu isiniin jee kunoo har'a kalee paarlamaan iyyaa jira dhageessanii gibirri haa ga'u waan inni booyyee gadda barse kuman qabdan isin sigale mootummaa akkana nama godhu mootummaa if diigu jiru nama ifiif dha'u jiru ati gartee ololaan baraaruu hin dandeessu Abiyyi siyaasaa inni hordofuutu isa balleessu jira siyaasaan inni qabatee deemu siyaasaa ezeemaa siyaasaa naannoo diiguu siyaasaa afaan tokko godhuu siyaasaa gartee Oromoo maarree miitiqishu amma duursa maalirratti hundaa wallaalime baankii maqaa sabaatiin hin taatu baankii Oromiyaa baankii maarree baankii Amaaraa Absiiniyaa jaamtutun hin taatu dura tanaan dhufanii
اتيانسني تارجا مخينا أوروميا تكراي مار يجوكن انتو برما أمريكا خيستي تارجان مينيسوتا جمالي أمريكان جو تارجا ويسكانسن جمالي أمريكان جو كشيكاغو جا سيقل أمريكوا قدو تنخيست إسان أما خنون دين تهوس إنجان قرورا إزيماتي ججو سوتان هويسا نياچو akka fajaa garte me fajaan hoysaa si nyaata ba hoysaati garte hoysaa injifanno ummanni garte amata meeqa hayyoonni itti dhama'ee beeytonni itti diigame biiti itti buqqaatee injifanno ati garte oromiyaa jechuu kana dhiigaan saraarratti arkatte tana oromiyaa ta jettu tana bakka shanitti diiguu deema kilaasteraan kana hunda khalafa hayyate eenyu Biraanuu Naggaati jechu karoora Biraanuu Naggaatiin deemu jira Biraanuu Naggaa maaliif akka caljeetaa jira Biraanuu Naggaa fuudhee ministeera barnoota irra kaa'e amma ministeera barnootaa keessa obbo Ibsaa wanni sun Abaa'oo sun haga baatii 9 ministeera barnootaa ta'etti waa meeqa jijjiire amma wanni isa ministeera barnoota irra kaa'eef generation agartee Oromiyaa jibbu generation naannoo Tigraay jibbu generation agarte joolluma Tigraay tana takkasii uumuu ka barbaadan ta Oromooti takkasii uumuu ka barbaadan saniifi gartee ministeera barnootaa namicha godhee jechuun mana barumsaa keessatti wanni kana akka uumamtu dogoggorri kana akka uumamu tanaafi ministeera barnootaa kana godhee waan karoora gartee ezeemaan qabdu inni 4 kiiloo taa'ee hojii jijjiiru jira jechuudha so kana baraaruun abbaan fedhe asirraa olola feeti oofi nama feeti arrabsi jaawar yoo barbaadde halkanii guyyaa arrabsaa oole abiyyi jaawar yoo kana ciisee abiyyi ni moota abiyyi ifiif dhawu jira akkumatti ichi dhaqee udagatee bannamichi bara akka waan aduwaa lolee dhufetti aduwaa 00 maarre aduwaa mililik maarre kanuma jaaru seenee jechuudha qabsoo qeyroo dagatee qabsoo gartee hayyoonni durirraa qabee godhaa ture tana hunda dagateeti aduwaa 00 je aduwaa siif aarsaa jechuudha so ummanni keenya aduwarraa hin beeku so saniifuu nama ifiif dhawu jiru nama ifi onnee sabaa keessaa ibbaase ati gartee jaawar arrabsiteef jaawar gabbuufteef jaawar kana gooteef wallaahi billaahi wanni ati isa baraaruu dandeessu takkan jirtu zibe takkan jirtu mootummaan takka siyaasaan harkaa kunnaan siyaasaan jalaan urannaan osoo waraana fedhe qabaate osoo diinagdee fedhe qabaate bararamuun hin danda'amtu abiyyi siyaasaan isaa siyaasaa kijibaati siyaasaa gartee hattuu namarratti uleedhaan cafaqee nama bulchuu akkas halchuu jira yeroo ammaa tanatti sun hin danda'amtu dikteetara guddaa akkasiisan ta'uun hin danda'amtu wayyaanee wanni itti dikteetara ta'uu danda'amte yeroo hayyameef miidiyaan hin jiru wal qunnamtiin keessaa fi alaan hin jiru sigale amma yoo ati namaan gata jette huggis viidiyoo waraabanii addunyaarra poosti godhan yoo ati nama tokkoon hidhee cafaqa jette huggis poosti godhan addunyaarra yeroon dikteetarummaan hayyamtu yeroon dimokiraasii hayyamti yeroo kana dhiisee nama gartee yeroo dur gaafa biiti dukkanaa gaafa gartee yoo ati ollaan ollaa quban qabne amma bar jaarsinuu bar goluu jaartii goluu teessee nyaata godhu jirtu hootu hojjiraaf naa jechuufu telefoonatti dawwalaa bar sadarkaa gartee namni telefoonaan sakanditti yoomma gartee finfinne keessa waa godhan duruun Ameerika dhageesse yoonii fi naannoo Amaara waa godhu jiraatan duruu Ameerika dhageesse duruu Awurooppaa dhageesse duruu addunyaa tana guuturra dhageesse yeroo akkanatti dikteetara ta'uun nama barbaadu nama ifiif dhawu jiru nama ifumaa gartee mana firra gubu jiru lakkii mana ngubini yaaboodhaaf jettee ati dura ceetee jaawar arrabsite dhiifte teetumaaf kabajaaf dhoorkita malee teetumaaf onnee sabaa keessaa ibbaafta malee wallaahi abiyyi baraaruu hin dandeessu gaafa bar siyaasaan abiyyi dalayduus
cininadheetuma bira dhaabbachuu turre bara numa yaadatte ani yeroo hundarrumaan isinii deebe jecha kana yeroo hunda bakka distiin siyaasaatti bilchaattu tanaan taa'aa gaafa shuumoon abaluu bishaan fixattee harki gatutaaleetumaan isinitti hima gaafa tajaawara bishaan fixattee gatutaaleetumaan isinitti himee bara ay distiin jaawaramma shuumoo fixattee jeetumaan isinitti himuu ture bishaan fixattee shuumoo distiin taabiyyiiti gaafa bishaan fixatte gatuma utaaleetiin isinitti himee ni fudhattanii isinirra jirti ni dhiiftaniin isinirra jirti saniifuu ummanni keenya dhugaa waan beekuuf dhugaa ni fudhate jeetiin abdaddaa dhugaan an dubbachuu jiru tana sirritti waan isinii galtuuf ni fudhattan jeetiin abdaddaa haganumaan isiniin jechuu ture arra tokkummaan duru osoon torbaanuun gahin 4 kiiloo girgireessee namichi gartee yoonii bade kophaan badu jee gartee ummata sodaachisaa jira baduu isaatu amanuun sigale waan guddaadha osoon torbaan hin gahin baduu isaa amansiifne yooniin bade kophaan badu jechisiifne jechuudha saniifu hayyoonni keenya tokkummaa keeysoo fi sabaasabilammii wajjiin akkatti nuu jabeessa waboonis lolasaa fannoonis lolasaa hundinuu mirgasaatiif akka lola jabeessu waamicha dhiyeessaa fi kanuma isiniin jaasheeni keeysanii tanuma sheer walii godha sagantaatti aantu nanga walii jechaanutti nagaan naa jiraadha